Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra hanga xumura qophichaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Yeroo baay'ee malaammaltummaa yoo ka'u mootummaa qofaan wal qabsiisuun jira. Dhuguma malaammaltummaa kan raawwatu mootummaa qofa moo bakka hunda jiramee dhimma kanarratti? Egaa yaadrimeessaa irraa malaammaltummaa jechuun tortoruudha. Maaltu tortoraa yoo jette ilaalcha tortoraa. Safuu keessaa ba'uudha. Aadaa keessaa ba'uudha. Ogummaa irraa ba'uudha. Uummata ganuudha. Kana eenyutu raawwata jettee yoo fudhatte kun mana hojiitiin kan daanga'u miti jechuudha. Kennaan tajaajilaa tajaajila uummataa safuu cabsuu danda'a. Ofittoo ta'uu danda'a. Humnaa ol of jaallachuu danda'a. Geggeessaan siyaasaa humnaa ol of jaallachuu danda'a. Daldalaan humnaa ol of jaallatee gibira hanqisuu danda'a. Gama kan biraatiin inni barsiisu akkuma kana, inni baratu akkuma kana qabxii isaan malee barbaaduu danda'a. Inni konkolaachisu akkuma kana waan isaaf malee barbaaduu danda'a. Kanaaf malaammaltummaan ilaalcharraa waan eegaluuf kan ilaalcha dabe, ilaalcha qulqullina hin qabaanne, ilaalcha faayidaa biyyaarra, faayidaa mootummaarra, faayidaa uummataarra, faayidaa koo jedhu bakka jiru hundumaattu malaammaltummaan calaqqisuu danda'a waan ta'eef malaammaltummaan sektaraan kan daanga'u miti, eenyummaan bakka namni hojjetuun kan daanga'u otoo hin taane ilaalcha dogoggoraa namni sun qabaturraa kan madduudha jechuudha. Kanaaf kan of kenne hundumaa ifuu danda'a jechuudha. Malaammaltummaan jira haa jedhamu malee sadarkaa mootummaatti malaammaltummaan hin jiru. Garuu malaammaltummaan mootummaa keessas ta'ee iddoo hundayyuu jira. Ejjennoo jedhutu jira. Isin isa kana akkamitti ibsitu? Malaammaltummaan tokkoffaa akka nama dhuunfaatti fa yoo ta'e bad apple yookaan immoo burtukaana ta'uu danda'a. Akkuma kana muuzii ta'uu danda'a. Kan keessaa tortorte tokkittiidhaan kan ifu jechuudha. Kana jechuun mana hojii hunda miti nama dhuunfaadhaan ifaa jechuudha. Geggeessaa dhuunfaadhaan ifaa yookaan immoo hojjetaa dhuunfaan ifaa yookaan daldala dhuunfaadhaan ifaa yookaan barataa yookaan barsiisaa yookaan kenna tajaajilaa nama dhuunfaa tokkotu rakkoo sana keessa galaa dhukkubsataa jechuudha. Kanaaf yookaan immoo bad barrel kan jedhuun bad barrel jechuun immoo burtukaana yookaan muuza tokkittii otoo hin taane walumaa gala jooniyaa guutuu keeshaa guutuu burtukaaniin keessa jiru sanatti tortora jechuudha. Inni kun immoo manni hojii tokko guutummaadhuma isaatti yookaan hannaan ibsamu ta'e jechuudha. Mana hojii hannitti hammaate gubbaadhaan amma gajjallaatti yommuu bakkuma hundaa yommuu dhaqxu mana hojii sana keessa mallattoonsaa aadaansaa hannaan kan ifu yoo ta'e bad barrel yookaan immoo jooniyaa ta'uu danda'a barmeela guutummaatti tortore jechuudha. Kanarra kan deemu yoo deeme immoo bad barrel maker yookaan immoo walumaa gala barmeela sana iyyuu kan hojjete jooniyaa sana kan hojjete walumaa gala kaaba yommuu dhaqxu kibba yommuu dhaqxu hawaasa keessa yommuu deemtu mana hojii hundumaa yommuu deemtu hundumtuu kan badee jechuudha. Amma inni kun isa yoo sirni badee jechuudha. Amma sirna akkasittiin badee uummata guutummaatti badee hin qabnu, mootummaa guutummaatti badee hin qabnu. Sababni isaa labsiin yeroo ba'u akkamittiin uummata fayyanna jedha malee akkamittiin uummata miinan jedhu. Labsiin paarlaamaan baasu, miicaffeen baasu, kan manni maree baasaa jiru akkam goonee badhaadhina biyya keenyaa mirkaneessina jedha malee akkamitti keessaa nyaannan jedhu. Akkam goonee hojii dhabdummaa xiqqeessinaa jedha. Akkam goonee qulqullina barnootaa waliin geenya, fayyaa daandii waliin geenyaa jedha. Seerri ba'aa jiru ija faayidaa uummataatiin yaadee yommuu ba'aa jirutti sirni hordoffiif to'annoo geggeeffamaa jiru. Imaammati sun ammam lafa bu'ee uummata keenya tajaajilee jira jedhamee amma geggeeffamaa jirutti akka sirnaatti hanni jira jechuun hin danda'amu jechuudha. Akka sirnaa miti akka mana hojiitti manni hojii hannaan dhuunfatame hin jiru. Sababni isaa manneen hojii yommuu deemnu tokkoffaa imaammata manneen hojii sana ilaaluun hin danda'ama. Lammaffaa riifoormii manneen hojii sana keessatti diriiraa jiru ilaaluu hin danda'ama.
manneen hojii yeroo ammaa rifoormii hojiirra oolchaa jiru, teknooloojii hidhachaa jiru, malaammaltummaan diinaa jedhanii leenjii irratti laachaa jiru. Kan biraan immoo nama karaa seera alaa qabxii isaan hin mallee ragaa hatee qaxarame yoo jiraate jedhanii ragaan sun sakatta'amaa jira. Sirna qaxarrii keenya hannaaf akka hin mijanne jedhameeti ulaagaan ba'ee koreen dhaabbatee sadarkaa adda addaatiin qulqullaa'ee bakka jirutti manni hojii sanaan dhuunfatames hin jiru. Akka nama dhuunfaatti baadda appiliin jira. Kana jechuun kan nama keessaa ba'ee safuu keessaa ba'ee ogummaa isaa ganee biyya ganee mana hojii ganee ofittummaa kan ta'e akka nama dhuunfaatti akka gaggeessaa dhuunfaatti akka daldalaa dhuunfaatti akka barataa dhuunfaatti akkuma kana akka gaggeessaattis kan paabilik sarvaantii dhuunfaatti kan jiru waan ta'eef inni amma akka nama dhuunfaatti faa jiru kun akka mana hojiitti akka hin himneef akka mana hojiitti fee immoo akka biyyaatti akka sirnaatti akka hin himneef qabsoo guddaa geggeessuu qabna jedhee mootummaan hadheeffatee qabsaa jira. Kanaafis sirna diriirsaa jira jechuudha. Mootummaan akka biyyaatti keessumattuu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhiyeenya kana ibsa hooggantoota olaanoodhaaf taasisaniin malaammaltummaa gadi fiduuf hojjanna. Isa kanas ni milkeessina ejjennoo jedhuun kan isaan ibsa taasisan. Isa kana akkamitti dhugoomsuun danda'ama? Wanti guddaan mootummaan maalirraa jalqabee ejjennoo kana kan qabate kan jedhu fudhannee yoo ilaalle ilaalchi akka biyyoolessaatti qabannee jirru badhaadhina mirkaneessinaa kan jedhudha. Utubaan badhaadhinaa maalii jennee fudhannee yoo ilaalle utubaan badhaadhinaa humna nama barateeti. Malaammaltummaan immoo sirna barnootaa jeeqa. Bu'uurri utubaan badhaadhinaa bu'uura misoomaati. Bu'uurri misoomaa qulqullinaan akkan hojjetamne godha. Bajeta piroojeektii keessa hatuutti geessa. Utubaan badhaadhinaa waliin jireenya uummataati. Waliin jireenya uummataa akka hin jiraanne godha. Uummati akka wal shakku godha. Gama kan biraatiin utubaan badhaadhinaa seektaroonni mootummaa ergama isaanii karaa qulqullina qabuun akka isaan raawwatan dirqisiisa. Hanni garuu kana dhorka. Waan ta'eef mootummaa ani mul'ati koo badhaadhina jedhee ka'eef malaammaltummaa yoo waraanan malee achi ga'uun hin danda'amu. Diina tarsiimoo badhaadhinaati malaammaltummaan. Diina tarsiimoo irra totuun xiyyeeffatin immoo badhaadhina mirkaneessuun hin danda'amu. Waan ta'eef walgeenyee achirratti duuluu danda'uu qabna. Kun immoo diina badhaadhinaati yommuu jennu immoo diina sirnaati, diina biyyaati, diina waliin jireenya uummataati, diina misoomaati. Barataan ta'e barnoota qulqullina hin qabaanne akka argatu godha. Tajaajilli fayyaa akka waliin geenye godha. Bu'uurri misoomaa akka waliin geenye godha. Isa kanaan immoo hundatu miidhamuu danda'a waan ta'eef diina waloo irratti hundumtuu wal faana tarkaanfachuu danda'uu qaba kan jedhu. Akkamittiin kun ta'uu danda'a kan jedhu biyyoota malaammaltummaa injifatanii to'annoo jala oolchanii balaa sirnaa sadarkaa hin taanerraan ga'uu danda'an keessatti akkaataa isaanitti malaammaltummaa kana to'annoo jala oolchan tokkoffaa dhaloota irratti hojjetanii. Value based education yookaan immoo barnoota safuu irratti hojjetanii, barnoota duudhaa irratti hojjetanii, daa'ima godaa jalqabee daa'imummaa irraa jalqabanii malaammaltummaan hamaa ta'uusaa kan biyya nyaatu ta'uusaa waan cimanii hojjetanii. Gama kan biraatiin hojmaata cimaa diriirsanii. Namni tokko kan hanna keessa galu tokkoffaa yoo fedha hannaa qabaate. Lammaffaa fedha hannaa sana immoo galmaan ga'achuudhaaf iddoon inni taa'ee jiru kan eeyyamuuf yoo ta'e. Fakkeenyaaf daldalaa yoo ta'e in gurgura bitaa oola. Kanaaf aangoo qaba jechuudha. Yoo qajeelaa ta'e waan qajeelaa hojjeta, yoo dabaa ta'e immoo achi keessaa miliqsa jechuudha. Kennaan tajaajilaa akkuma kana aangoo qaba, murteessaa oola, tajaajila kennaa oola. Iddoon isaa sun waan qajeelaa hojjechuudhaafis waan hamaa hojjechuudhaafis saaxilamaadha. Sadaffaa yoo carraan jiraate sistamii keenya hannaaf kan eeyyamoo ta'e namichi hannaaf fedha qaba
bakki inni taa'ee jiru immoo iddoo murtoo kennuuti, iddoo tajaajila kennuuti. Sistamii to'atu immoo hin jiru. Namni kun hanna keessa galuu danda'a jechuudha. Inni ilaalchaan qabaachaa ture sun lafa qabate. Kanaaf sistama sana hannaaf eeyyamu akka hin taane teknooloojii yoo ta'e maal ta'a? Tuttuqaa namaarraa bilisa ta'a. Namumti hatuun qaba jedhee murteessullee karaa hatuun argatu jechuudha. Karaan itti cufama jechuudha. Kanaaf akkasittiin sistama cimaa, sirna cimaa yoo hatee argame immoo kan sirriitti qabeenya namaa, galii namaa to'atamee namni karaa seera alaa kan argame akka inni uummataaf deebi'ee namni karaa seera alaa argatee duroome immoo hannaan dura bakka jirutti deebi'ee hanni bu'aan qabu ejjennoon jedhu hawaasa keessatti yoo hin qabatamne namni hanna keessa waan galuuf sistama cimaa akka nanne godhu yoo hate immoo kan kokkee isaa qabee hanni akka hin baafne agarsiisu. Teknooloojii gargaaramuun dabalatatti tajaajila iddoo tokkoo kan akka masoob jedhu faas hojiirra akka oolchanis kaasanii jiru. Mee waan kanaan wal qabatee hangam waan kana milkeessuu danda'a? Gaariidha. Amma teknooloojii maaliif hidhanna yoo jenne teknooloojii hojii akka nu ammayyeessuuf hidhanna. Hannas akka inni xiqqeessuuf kan hidhannu. Mootummaan kana gochuudhaaf gaafuma eegaluu dijitaalii Itoophiyaa jedhee jalqabe. Tajaajila dijitaalessuu, dinagdee dijitaalessuu, teknooloojiitti gargaaramuu. Inni kun immoo namni fuula ilaalee, harka ilaalee akka inni tajaajila hin laanneef dhimmoonni amma mootummaan sistamii mootummaan diriirsee galii irratti diriirsee bittaa irratti bittaan yommuu raawwatamuu qabu teknooloojiidhaan e-procurement bittaa teknooloojii qaxarri illee gara kanatti kan deemaa jiru. Walumaa gala e-governance paperless jedhee kan deemaa jiru karaa ittiin hanni ittiin xiqqaachuu danda'u jechuudha. Yoo teknooloojiin kun cimaa deeme akkuma sila kaasne namumti sila sammuu keessaati hanna qabaatee jedhullee akka inni qabatamaatti hin raawwanne godha teknooloojiin. Yoo raawwatee argame hoo hin galmaa. Asii hojjechaa jiramini galii walitti qaba. Asii waan naan malle tokko gaafachaa jirta ta'ee jennaan waan ati gochaa jirtu gubbaatti galmaa. Eenyummaan keenya waraabamaa oola jechuudha. Kanaaf biyyoonni guddatanis kan ittiin kana maqsuu danda'an dhaloota hubachiisuudhaan teknooloojii hidhachuudhaan sistama diriirsuudhaan waan ta'eef dijitaalii Itoophiyaa jedhee sistamni amma mootummaan diriirsee hojjechaa jiru masoob jedhee tajaajila bakka tokkoo jechaa jiru kun bakki tuttuqaa baay'achaa akka deemu rakkoon hammaachaa deema. Kanaaf bakka tuttuqamu, bakka tajaajila kennamu iddoo adda addaa balbala garaagaraa akka hin taaneef bakka tokkotti. Innumti immoo karaa iftoominaa akka qabu gochuudhaan teknooloojii hidhatanii innumti kun immoo bakka tokko duwwaatti akka ta'u hin taane haalli tajaajila kennaa jirru qaama odiit godhu jira jechuudha. Nu asii tajaajila laachaa jirra akka tajaajila laachaa jirru immoo qaama odiit godhu jira. Gabaasa eessarraa fudhata? Namarraa utuu hin taane teknooloojiirraa. Sababni isaa teknooloojiin fuula laalee maqu, fuula laalee maqsu. Waan argaa jiru gabaasa isa kanarratti hundaa'ee immoo tarkaanfii fudhatamaa deema. Kun immoo itti gaafatamummaa mirkaneessuudhaan waan gargaaruuf namni waan isaaf malu, waan hojjechuu malu akka hojjetu, waan isaaf hin malle akka hin gaafanne, uummati keenya boonee malee boo'ee tajaajila akka hin arganne kan godhu waan ta'eef kutannoo kanaan kan mootummaa itti adeemaa jiru jechuudha. Rakkoo malaammaltummaa wal qabatee jiru kana furuu keessatti tumsi hayyootaa, tumsi hawaasa bal'aa akkasuma tumsi mootummaa fi dhaabbilee qooda fudhattootaa maal ta'uu qaba? Qooda fudhattoonni duraan dursaa ofii qulqulluu ta'uu murteessaadha. Hayyuun ani waa'ee malaammaltummaan hamaadha jedhee dubbadhu harki koo malaammaltummaa keessa jira ta'ee jennaan dubbachuu hamilee hin qabu. Eewna dhaga'a. Kanaaf hayyuun keenya bakka hundaa jiru hundumtuu ofii fakkeenya ta'uu qaba bakka tajaajila kennutti. Loogii malee tajaajila kennuu qaba. Of bilisa baasuu qaba. Ogummaan koo, beekumsi koo biyyaaf jechuu danda'uu qaba. Faayidaa biyyaatiif faayidaa uummataa qajeeltowwan ogummaa dursee argamuu danda'uu qaba. Ofii edda malaammaltummaarraa bilisa obbaasee booddee immoo gara jabeenyaan, ija jabeenyaan kan biraa barsiisutu irraa eegama.
malaammaltummaan hamaa ta'uusaa, diina keessaa immoo diina tarsiimaa ta'uusaa, kan biyya nyaatu ta'uusaa, malaammaltummaarraa bu'aan argamu tokko illee kan hin jiraanne barsiisuu danda'uu qaba. Waldaa hayyuun immoo waldaan ijaaramee immoo waldaa sanaan ijaarsa sanaanis malaammaltummaa irratti qabsaa'uu danda'uu qaba. Sababni isaa faallaa ogummaa isaati kun ogummaa isaa xiqqeessa. Ani ogummaa tokko baradhee deebi'ee nanata yoon ta'e ana duwwaa miti kan xiqqaatu ogummaa koo xiqqaata. Ogummaan koo yommuu xiqqaatu immoo taa'ee ilaaluu hin qabu. Walteenyee waan ogummaa keenya xiqqeessurraa akka ogeessaatti bilisa ta'uu danda'uu qabna jedhee waldaan barsootaa, waldaan narsootaa, akkuma kana waldaan public administration roga hundaan hayyuun jiru hundumtuu waldaan ikoonomistootaa yookaan immoo hayyuu wandi naddee bakka jiru hundumtuu ijaaramee kuni faallaa ogummaa keenyaati waan ta'eef ogummaa kana baratanii hatuun nu wajjin hin deemu kan jedhu ifatti lallabuu danda'uu qaba. Gama kan biraas barsiisuu qaba, qorachuu qaba, leenjisuu qaba. Miidiyaatti ba'ee dhugaa jiru uummata akka beeku gochuu danda'uu qaba. Gama kan biraatiin miidiyaan keenya akkuma sila kaafne qaamni nama kan biraa irratti hojjetu hundumtuu ofii qulqulluu ta'uu danda'uu qaba. Kana booddee immoo dhaloota barsiisuu irratti xiyyeeffachuu danda'uu qabna. Investigate gochuu danda'uu qabna. Rakkoo jiru, madda jiru qonnee baafnee isa kana immoo uummati beekee akka irratti qabsaa'u gochuutu nurraa eegama. Hawaasni keenya waa hundaa'uun arga. Uummatni odiitara. Iji uummataa wanti hin arge hin jiru. Kanaaf bakka argu hundumaattuu tokkoffaa uummatni tajaajila argachuudhaaf karaa seeraan argachuu qaba jedhu jalqaba namni kamiyyuu jechuudha. Inni tajaajila kennus, inni tajaajila fudhatus. Karaa qajeeltoo, karaa hojmaataan tajaajila argachuu qaba jechuu danda'uu qaba uummati hundumtuu bakka jirutti jechuudha. Kana booddee hoo karaa seeraa alaa karaa isaan hin malle nama tajaajila argachuudhaaf deemu immoo irratti qabsaa'uu danda'uu qaba. Mootummaa wajjiniin dhaabachuu danda'uu qaba. Amma mootummaan zeeroottan gad deebisaa. Akka inni yaaddoo sirnaa hin godha hanna jedhee bakka jirutti ejjennoon mootummaa kun immoo fayyadamummaa uummataa mirkaneessuudhaaf amma ta'ee jirutti kun immoo galma ga'uu kan danda'u yoo uummati gola isaa eegeedha. Tokkoon seektaraa keessatti tajaajila kennamaa jiru hin arga. Eenyu akka malaammaltummaadhaan tajaajila argatu hin arga. Eenyu immoo akka maallaqa fudhatu hin arga. Kana hundumaa saaxiluu danda'uu qaba jechuudha. Kana gochuudhaan tokko ta'ee ijaaramee irratti qabsaa'uu danda'uu qaba. Abbootiin amantaa value based institution yookaan immoo duudhaa ijaaruu irratti gaheen isaan qaban guddaadha. Kanaaf isaan gama kanaanii hanni hamaa ta'uusaa toonii mootummaa namni ittiin dubbachaa jiruun dubbachuutu irraa eegama. Ifatti ba'anii dubbachuutu irraa eegama. Miidiyaatti gargaaramanii hattuun amantaa keenya duukaa hin deemu jechuu danda'uu qabu. Keessaas dhaabilee amantaa keessaa ilaalchi hannarraa bilisa ta'ee jiraachuu danda'uu qaba. Isa kana immoo dhaloota barsiisuutu irraa eegama. Gama kabiraatiin dhaabilee barnootaati. Dhaabileen barnootaa iddoo itti dhalootni qaramu, dhalootni bahu, duudhaa sirrii hidhatee bahu, waan isaaf maluuf waan isaan hin meelle beekee bahu, oolmaa daa'immanirraa jalqabee amma barnoota olaanaatti bakka jiru hundumaattuu dhaloota yaada gaariin qalbii gaariin bocuutu irraa eegama. Kanaaf adaraadha. Barnooti namni tokko beekumsa argatee garuu immoo amala hin qabu, naamusa hin qabu ta'ee jennaan hin barate jechuun hin danda'amu. Kanaaf namni barnoota barate jedhamu yoo harkisaas qulqulluu ta'ee, sammuunsaas lapheensaa qulqulluu ta'ee waan barateen biyya isaa uummata isaa tajaajiluuf qophaa'ee qofadha. Dhaloota akkasii oomishuun dhaabilee barnootaarraa hojii isaanii isa tokkoffaa, isa lammaffaa, isa sadaffaati. Maatiinis gahee guddaa qaba. Maatiin dhala isaa gorfachuu qaba. Dhala isaa qajeelchuu qaba. Duudhaa ofii keessatti guddate keessatti ijoollee isaa guddisuu danda'uu qaba. Gorfachuu qaba. Jaarsoliin biyyaa dirqama guddaa qabu. Abbootiin gadaa haadholiin siinqeen dirqama guddaa qabu. Hangafoonni dirqama guddaa qabu. Dhaloota qaruu qabna. Dhaloota hin qarru ta'ee safuu eeganii akka guddatan hin goone ta'ee jennaan dhalootni safuu hin qabne dhaloota badeedha. Dhaloota dhabnaan biyya dhabna. Biyya baraaruu kan dandeenyu yoo har'a ijoollee keenya irratti hojjennee sammuu hanna lagatu
gibira kaffaluun sirriidha jedhu. Qaxalummaadhaan ogummaa ofiitiin hojjechuun sirriidha jedhu. Humna guutuun hojjechuun sirriidha kan jedhu. Dhaloota sammuu qajeelaa positive generation kana uumuudhaaf namni hundiyyuu walga'ee hojjechuutu irraa eegama. Hooggansa siyaasaa fakkeenya ta'uu danda'uu qaba. Jaarmiyaan keenya seera baaftuu, seera hiiktuu, seera raawwachiistuu jennu. Waldaa uummataa kan jennu, waldaa dargaggoo, waldaa dubartootaa kan jennu. Waldaa qotee bulaa, horsiisee bulaa bakka hundumaattuu isaanis ga'ee dhaloota baraaruu hojjechuu danda'uu qabu. Ilaalchi qajeelaan duwwaan akka inni lafa qabatuuf lallabuutu irraa eegama. Dhimmi kun dhimma biyya nyaatu waan ta'eef akka mootummaan dubbachaa jirutti dubbannee hojjechuu qabna kan jedhu kaasuudhaaf. Gaafa kana zeerootti filmu maali bu'aan argamuu danda'u? Baay'ee gaariidha. Yoo malaammaltummaan zeeroo dhufe gadi bu'ee tokkoffaa dinagdeen keenya hin ariifata. Maaliif? Maallaqni sila hannarra oolu amma hanna dhiisee maal ta'a? Piroojeektii irra oola. Kana gochuudhaan immoo misooma uummata fayyadurra oola. Tajaajila uummataa waliin ga'uutu argama. Kanaaf dinagdeen keenya sadarkaa hin ariifataa jechuudha. Gama kan biraatiin hawaasummaa. Hawaasummaa keessatti hawaasa gidduutti namni karaa isaan hin malleen tokko guddatee tokko immoo iyyee ta'ee taa'atu hin taane namni amma xaaree fayyadamuu danda'a. Amma xaaree dafqa isaatiin karaa seeraaf karaa seeraa hojjetee hiyyummaa keessaa ba'a. Uummata gidduutti wal shakkiin jiru hin bada. Dhaloota gaarii qabaanna. Dhalootni hanni nama baasa jedhee yaadu sana dhiiseetu hanni nama hin baasu. Waan qajeelaa hojjechuun nama baasa dhaloota jedhutu uumama. Gama kan biraatiin jaarmiyaaleen ergamaan mul'ata isaanii galmaan ga'uudhaaf hojjetu. Uummata isaanii tajaajilu. Kana qofa miti. Siyaasi keenya siyaasa karaa shiraa utuu hin taane siyaasa nagaa ta'a. Amma yoo hanni jiraate kanatu maallaqa duwwaatuudhaan hin taa'u. Maallaqa hatee humna cimsatee nama bitee sagalee bitee mootummaa ta'uu barbaada. Jeequmsa uumee taayitaa siyaasaa argatee kan sila hatu caalaa hatuu barbaada. Kanaaf sila mana dhuunfaa sila mana hojii tokko gurguree piroojeektii gurguree maallaqa walitti qabate amma immoo biyya gurguree nyaachuu barbaada. Kanaaf yoo malaammaltummaan injifatame siyaasi keenya nagaa ta'a. Inni maallaqa walitti qabatee yoo nagaan argame hatuun hin danda'amu waan ta'eef jeequmsa uumuu hin danda'u. Biyyi nagaa taati. Yoo akkas taate dhagaamummaan keenya biyya alaatti hin cima. Dhiibbaa uumuun keenya biyya alaatti hin cima. Faayidaa dinagdee qaba. Faayidaa hawaasummaa qaba. Faayidaa siyaasaa qaba. Faayidaa dippiloomaasii qaba. Hanna injifachuun faayidaa dhalootaa qaba. Dhaloota bor biyya kana bakka bu'uu dandeessu baasna waan ta'eef jaarmiyaan keenya hundumtuu ergama isaa ba'a jechuudha. Akkas ta'ee jennaan uummati keenya biyya isaa keessatti sirna isaaf ta'e ijaarratee keessatti akka inni laphee guutuun itti gammadee aara galfatee uummati keenya akka jiraatu godha waan ta'eef diina tarsiimoo ta'e injifachuun uummata keenya injifataa taasisaa, fayyadamaa taasisaa, caalmaatti abbaa biyyaa taasisee addunyaa irratti sadarkaa biyyoonni addunyaa irra ga'an akka inni ga'an godha jechuudha. Malaammaltummaa kana dhabamsiisuu keessatti wanta haa ta'u jettanii yaaddan keessa. Walumaa gala akkuma deddeebinee kaasaa oollee egaa nuni yeroo hundaayyuu malaammaltummaa hanna waraanuu qabna yommuu jennu ija keenya mul'ata keenya irraa kennu. Namni nu irratti qabsoofnu kun fira keenya ta'uu danda'a. Ilmoo keenya ta'uu danda'a. Nama nuyi beennu ta'uu danda'a. Har'a irratti qabsoofnee isa baraarree dhala isaarree baraarree nama gaarii gochuun isaafis dhala isaatiifis biyya keenyaafis ta'a waan ta'eef waan loogneef fakkaannee waan fayyisne fakkaannee yommuu namni boolla lixu ilaaluu hin qabnu mootummaa wajjiniin wal taanee sirna cimaa ijaarrannee hanna dura dhaabbannee bajeetni biyyaa akka isheen hojiirra ooltu namni gibira akka kaffalu inni qotus inni daldalus inni oomishus inni barsiisus inni baratus inni hoogganus bakka hundaa kan jiru hundumtuu waan biyyi irraa barbaaddu ta'ee akka argamu gochuudhaaf
nuyi wal bira dhaabbannee wal deeggaruu danda'uu qabna. Safuu uummata keenya itti guddanne waan siin malle hin barbaadinii qaxalummaan hojjedhu inatiin hin amatinii kan uummati keenya nuun jedhee nu gudde sana taanii argamuu danda'uu qabna kan jedhu dabarsuudhaaf. Daawwattoota keenya turtiin Dr. Kabbadee Gannatii wajjin taasifne kan hanga ammaa daawwataa turtan kana fakkaata. Kallattii gama mootummaatiin ta'e kan malaammaltummaa gama zeerootti fiduuf ni hojjanna jedhamu kana keessatti qooda fudhattoonni hundinuu dirqama isaan irraa eegamu bahuu akka qabanidha kan isaan kaasan. Isa kana milkeessuun ammoo rakkoo hawaas dinagdee ammaan tana biyyattii keessatti mul'atu kan gama hundaanuu biyya gaaga'uuf deemu kan hambisuu keessatti gahee olaanaa akka qabudha kan nuuf kaasan. Kanaaf isa kana milkeessuuf namni hunduu qaamoleen hundinuu tumsa irraa eegamu haa godhuun dhaamsa qophii kanaati. Qophiin keenya har'aas kan hanga ammaa daawwataa turtan kana fakkaata. Horaa bulaa.